Misensuni Chaffe, Gudana Shaw Kabalitana Bachotti, Dawana Dreta Sentajila Hospitala Tulluboolloodha, Kabajamer Garamoma, Tulsi Shakam Tota, Gedugala Ulmadra Gota Fiklastra Kamadila Tajab Bifiarota, Jajaba Chukaman Ake Keram, Kanamalesa was Anabachofi, Magala Tulluboolloodha, Marin Nimota was Mavdinagdim, Terbesias and Olkabatan Ratti Kambreta Meotom, Hermatonis Marichan Gays and Ra Egam Erun, Gafle Motuman Eratu Chukabajeris, Casanirum. Industrial area in Barbachisa. Warri Oromia Rajirtan, Charana kana dhufu karana tisiada. Ummanni rakkoo kana keessa jira. Magaalaan keenya maaliif hin guddanne baay'ee dubbatameera. Magaalaan keenya bakkuma deemetti jaajja afeera. Magaalaan ma kana ga'u. Bulchiisa magaalaa ture gadi bu'eera. Ummana qopheessaa ta'e. Mirga daa'immanis ta'e mirga dubartoota yakkirratti huumamee kana mirkaneessuudhaaf yookaan mirga isaanii kana eegsisuudhaaf qaama seeraa faana kan hojjennu qaamni seeraa kun immoo akkaataa jedhame kanaan hojiitti hin hiikne hoote hojii keenya keessatti borus waliin hojjechuun gufuu kan danqaa ta'uusaati jechuudha. Akka anabachootu jilee misooma bal'aan gama carraa hojii dargaggootaaf uumuun darbees misooma qonnaan keessattuu qamadii jallisiin misoomsuufaan hojjetamanis amma barbaadamu hin deemne kan jiran bulchaanichaa obbo Asnaaqee Beellamaati. Kana malees lafa investimentiin fudhatamanii agabuu ta'an ijaarsi seeran alaa lafa waldaalee maataa ce'aniif seeran dabarsuu irratti hirnoonni jiraatanis waljileen misoomaa fakkeenyummaa qabanis hojjetamaniiru jedhan obbo Asnaaqee. Aanaa kana keessatti wantoonni gargaaraniin hedduun hojjetamaniiru. Piroojektoonni gurguddaan hojjetamaniiru. Isa keessaa tokko agarsiiftuun galma kana. Miliyoona 20 oliin piroojektiin kun xumuramee karaa eebbaa jira. Koobilistooniin aanaa kana keessatti yaadamee hin beekne bal'inaan koree misoomaa sila dubbachaa turaniin bal'inaan hojjetameera. Bulchiinsa magaalaatiin hojjetameera. Riqni gurguddaan kan akka Naggaadiraas kan akka Maammoo gaaffii yeroo dheeraa ture. Bal'inaan hojjetamee hawaasni keenya ganaa bonna. Akka walitti cehu taasifameera. Miseensonni Caffee Oromiyaa bara hojii isaa jalqabaatti ajandaa diigama biyyaaf wal fixiinsaa diinni keessaaf alaa kenne humna uummataan injifachuun sadarkaa kanatti wal arguun dhimma jijjiiramaaf mari'achuun nama boonsa kan jiran dura taa'a koree dhaabbii dhimma hawaasummaa Caffee Oromiyaa Dr. Dalasaa Bulchaati. Hojiin kanaan booda caffeenis ta'ee mootummaan naannichaa hojjetu karaa haamilee sabichaa cimsuun taas jedhaniiru. Caffeen haaraa isin filattan kun bakka bu'oota isin haaraa filattan kun. Kallattii haaraadhaan kallattii abdii saba Oromootti horuu danda'uun dargaggoo Oromootti horuu danda'uun kallattii hawaasa Oromoof moraalii ta'uu danda'uunii fi sirriitti fayyadamummaa uummata kanaa mirkaneessuu danda'uun hojjechuudhaaf muratee ka'eera jechuudha. Isinis immoo caasaa hanga gadiitti jiran. Waliin hojjechuun dirqama. Gaafii guddina magaalaa Tulluboolloo fi kenniinsa tajaajilaa irratti hawaasti kaasefis Dr. Dalasaan. Dhimma magaalaa kana sadarkaa ishee fooyyessuudhaan wal qabatee kan jiru qorannoonsaa naannoo Oromiyaa irratti qoratameeti jira odeeffannoo qabu. Soo isa kana akkamitti re'inni isheet goone sirriitti itti fayyadamne magaalaan kun akka inni fooyya'u goona